hima wal caalmaa sararaawaa fi proportionaalummaa kan jedhu ta'a. Hima wal caalmaa sararaawaa fi proportionaalummaa kan jedhu jalatti keessa deebii hima wal qixaa sararaawaa furuu kan jedhu laallaa jechuudha. Qonnaa afur himoota wal caalmaa sararaawaa fi proportionaalummaa kan jedhu jalatti keessa deebii himoota wal qixaa sararaawaa furuu kan jedhu ta'a. himoota wal qixaa sararaawaa furuu. Egaan barattoota mata duree kana jalatti bu'aan eegamu maali isa jedhuuf xumura barnoota kanaa booda barattoonni himoota wal qixaa sararaawaa kana ni furuu jechuudha. Egaan mata duree kana jalatti maalummaa himoota wal qixaa sararaawaa fi maalummaa furmaata himoota wal qixaa sararaawaa akkasumas akkaataa ittiin hima wal qixaa sararaawaa furuu dandeenyu ni barannaa jechuudha. Mee jalqaba irratti maalummaa hima wal qixaa sararaawaa jechuunis hiikoo isaa haa ilaallu. Hiikoo afur tokko akkana jedha. Himni bifa aaxaa ida'uu baa kan aan wal qixa miti zeeroo ta'een ibsamu kamiyyuu hima wal qixaa sararaawaa jedhama. Kana jechuun himni bifa aaxaa ida'uu baa wal qixa ta'a zeeroo kan aan ammoo wal qixa miti zeeroo ta'e ibsamu kamiyyuu hima wal qixaa sararaawaa jedhama jechuudha. Hima wal qixaa sararaawaa jedhama. Fakkeenyaaf himoonni kan akka lama xaa ida'uu takka wal qixa zeeroo, xaa wal qixa 5, xaa hir'isuu 4 wal qixa 3 fi tokko irra 3 xaa wal qixa 5 jedhan kun hundi isaanii maal agarsiisu jechuudha? Himoota wal qixaa sararaawaadha jechuudha. Sababni isaas isaan kun bifa kana qabu waan ta'eef. Fakkeenyaaf inni kun bifa kana qabaa. Asitti amma kun bifa kana kan hin qabne nutti fakkaachuu danda'a miti? Asitti baatu zeeroodha. Isa lammaffaa kanarratti baan zeeroo ta'uu ni danda'a. Zeeroo ta'uu kan hin qabne dirqama zeeroodhaa adda kan ta'e isa kamidha jechuudha? Aadha. A jechuun koofshantii X yookaan immoo maxxantuu xaa kun yeroo hundumaa maal ta'uu hin qabdu? Zeeroo ta'uu hin qabdu. Maxxantuun xaa kun zeeroo ta'e jechuun himichi hima wal qixaa sararaawaa ta'uu dhiiseera jechuudha. Kanaafuu himoonni kanneen akkanaa kun hundi isaanii himoota wal qixaa sararaawaa jedhamu. Inni biraan furmaata hima wal qixaa sararaawaa jechuun maal jechuudha? Furmaata hima wal qixaa sararaawaa jechuun maal jechuudha? Misa jedhu yoo ilaalu hiikoo afurtu qaalama immoo waa'ee furmaata hima wal qixaa sararaawaa nuuf ibsa jechuudha. Furmaanni hima wal qixaa sararaawaa jechuun lakkoofsa
iddoo jijjiiramaa galuun iddoo jijjiiramaa bu'uun hima sana dhugoomsu kamiyyuu maal jedhama jechuudha furmaata hima walqixaa sararawaa sanaa jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf xaayida'u lama walqixa sadii isa jedhu yoo fudhanne himni yookaan immoo lakkoofsi iddoo jijjiiramaa kanaa galee hima kana nuuf dhugoomsu kuni maal jedhama furmaata hima walqixaa sararawaa kanaa jennaan jechuudha. Innis eenyunni tokko qofa. Furmaanni hima walqixaa sararawaa kanaa meeqadha? Tokkodha. Sababni isaas tokko yoo as galchine tokko ida'u lama meeqa ta'a? 3 ta'a waan ta'eef. Lakkoofsi biraan iddoo kana galee hima kana dhugoomsu hin jiru. Meeqa malee? Tokko malee. Kanaafuu furmaanni hima sararawaa kanaa meeqadha jechuudha? Tokkodha jechuudha. Inni biraan fakkeenyaaf xaa hir'isuu 4 walqixa 5 too jennu furmaanni hima kanaa meeqa ta'uu danda'a? Furmaanni hima kanaa meeqa ta'a? 9 jechuudha. Furmaanni isaa meeqa ta'a? 9. Sababni isaa 9 iddoo xaa yookaan iddoo jijjiirama kanaa buusne 4 yoo irraa hir'isne meeqa arganna? 5 arganna. Kanaafuu lakkoofsi biraa iddoo kana galee hima kana kan dhugoomsu hin jiru. Meeqa malee? 9 malee. Kanaafuu 9 maalidha jechuudha? Furmaata himicha nuuf kennameeti jechuudha. Egaan barattoota hima walqixaa sararawaa kana karaa lamaan furuu dandeenya. Inni jalqabaa mala bakka buusuun kan jennu. Mala bakka buusuun furuuti. Inni lammaffaa immoo mala tarkaanfiin furuu kan jedhu ta'a. Sagana gaamee tokko tokkoon haa ilaallu. Jalqaba irratti mala bakka buusuun furuu. Mala bakka buusuun hima walqixaa sararawaa furuu jechuudha. Mala bakka buusuun hima walqixaa sararawaa kana furuu jechuun lakkoofsa iddoo jijjiiramaa bu'uuf qophaa'e sana tokko tokkoon bakka jijjiiramaa buusuun lakkoofsa himicha dhugoomsu barbaadu jechuudha. Lakkoofsa himicha dhugoomsu barbaadu jechuudha. Egaan lakkoofsi immoo bakka jijjiiramaa sana bu'uuf kenname sun immoo maal jedhama? Man'ee jedhama jechuudha. Man'ee jedhama. Fakkeenyaaf hima walqixaa sararawaa armaan gadii lakkoofsota lakkaawwii hamma 10tti jiran bakka buusuun lakkoofsota hamma 10tti jiran lakkoofsota lakkaawwii hanga 10tti jiran gargaaramuun furaa. Inni jedhu kun amma hanga 10tti inni jedhu kun maal agarsiisa jechuudha? Man'ee isa jennu sana nuuf kenna jechuudha. Yookaan immoo lakkoofsota bakka jijjiiramaa sana bu'uuf kennaman man'ee jennaanii jechuudha. Fakkeenyaaf hima walqixaa xaa'ida'uu tokko walqixa 8 jedhuuf lakkoofsota lakkaawwii hamma 10tti jiran kana bakka jijjiiramaa buusuun lakkoofsa himicha dhugoomsu barbaadna jechuudha. Mee xaa walqixa tokko haa fudhannu. Xaa walqixa tokko haa fudhannu. Xaa walqixa tokko yoo fudhanne maal ta'a? Xaa'ida'uu tokko walqixa 8. Kun immoo asitti xaa walqixa ta'a. Tokko ida'uu tokko walqixa 8. Kun immoo maalidha jechuudha? Sobadha himichi kun. Tokko ida'uu tokko meeqadha? 2. 8 walqixa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu himichi maali? Soba. Yoo xaan 2 ta'ee yoo xaan 2 ta'e immoo 2 ida'uu tokko 2 ida'uu
lama ida'u tokko walqixa 8 jechuudha. lama ida'u tokko walqixa 8 kunis maal soba jechuudha. yoo bakka xaa 3 fudhannee 3 ida'u tokko meeqa ta'a? 4 walqixa 8 soba ammas. yoo xaan 4 ta'e 4 ida'u tokko meeqa? 5 5 walqixa 8 miti ammallee himichi sobaa. yoo 5 fudhannee xaan 5 yoo ta'e 5 ida'u tokko meeqa? 6 6 walqixa 8 miti. yoo xaan 4 ta'e 4 ida'u tokko walqixa 8 inni jedhu kuni soba. akkasumas yoo xaan 5 ta'e immoo 5 ida'u tokko walqixa 8 inni jedhullee soba jechuudha. yoo xaan 6 ta'e immoo 6 ida'u tokko 7 ta'a malee 8 hin ta'u. inni kunillee maal inni soba jechuudha. yoo xaan walqixa ta'e 7 ta'e immoo 7 ida'u tokko walqixa 8. himichi inni kun maalidha jechuudha? dhugaadha jechuudha. sababni isaa 7 ida'u tokko meeqa? 8 8 immoo walqixa 8ti. kanaafuu furmaanni hima walqixa sararaawaa xaa ida'u tokko walqixa 8 jedhu meeqadha jechuudha? 7dha jechuudha. sababni isaa iddoo jijjiiramaa kana bu'ee hima kana kan dhugoomsu 7 qofaadha jechuudha. kanaafuu furmaati xaa ida'u tokko walqixa 8 meeqadha jechuudha? 7 ta'a jechuudha. 7 ta'a jechuudha. egaan malli kun baay'ee yeroo kan fudhatuu fi iddoollee kan fudhatu ta'uu isaati jechuudha. mee fakkeenya biraa itti aayidaan fakkeenya lammaffaa 7 hir'isuu 2 xaa walqixa 3 jedha. egaa man'een nuuf kenname isuma kana lakkoofsota lakkaawwii hanga 10tti jiran kana gargaaramne bakka buusuun furuudha. ni jalqabaa mee xaan walqixataa tokko fudhan 7 hir'isuu 2 baay'isuu tokko walqixa 3 inni jedhu kuni himichi sobadha jechuudha. sobadha. isa lammaffaa mee yoo xaan walqixa 2 ta'ee isa jedhaa ilaala. xaan 2 yoo ta'e immoo 7 hir'isuu 2 baay'isuu 2 walqixa 3 inni jedhu kun haa ilaalu. 7 hir'isuu 2 baay'isuu 2 meeqa ta'a? 4 walqixa 3. 7 irraatii 4 yoo hir'isne immoo meeqa ta'a? 3 immoo walqixa 3ti. kanaafuu himichi maalidha jechuudha? dhugaadha jechuudha. kanaaf egaa furmaatni hima walqixaa 7 hir'isuu xaa 2 xaa 7 hir'isuu 2 xaa walqixa 3 jedhu meeqadha jechuudha? 2 jechuudha. sababni isaa lakkoofsi bakka jijjiiramaa kana galee bakka jijjiiramaa yookaan bakka xaa galee himicha dhugoomsu 2 waan ta'eef jechuudha. egaan akkaataa kanaan tooftaa bakka buusuutiin yookaan mala bakka buusuutiin hima walqixaa sararaawaa furuu ni dandeenya jechuudha. inni lammaffaan mala tarkaanfiitiin hima walqixaa sararaawaa furuusa jedha. mala tarkaanfiin hima walqixaa sararaawaa furuu. egaan mala tarkaanfiitiin furuu jalatti mala tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaan furuu ni ilaalla jechuudha. mala tarkaanfii tokkoo kan furuu yoo maal ta'edha isa jedhuuf hima walqixaa sararaawaa kun himni walqixaa sararaawaa kenname tokko yoo qooyyaba herregaa tokko qofa qabaate mala tarkaanfii tokko isa jedhuun fura. yoo immoo
qoyya baherregaa lama qabaatemoo tarkaanfii meeqan furra tarkaanfii lamaan furra jechuudha. Egaa hima walqixaa sararaawaa kana tarkaanfii lamaa oliitiinis furamuu ni danda'a. Haa ta'u malee ammaaf sadarkaa kanatti kan nuuf kenname mala tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaan furuusa jedhudha jechuudha. Mee jalqaba mala tarkaanfii tokkootiin furuusa jedhuuf haa ilaallu. Fakkeenya xaayirrisuu torba walqixa 0 kan jedhaa ilaallu. Xaayirrisuu torba walqixa 0 isa jedhuuf amma xaayirrisuu torba walqixa 0 kan jedhu hima kennamedha. Hima nuuf kenname. Itti aansuun xaayirrisuu torba ida'u torba walqixa 0 ida'u torba. Inni kun immoo gamalachuun maal gochuun torba ida'uu isa jedhu. Gamalachuun torba ida'uu. Dhumarratti xaa walqixa torba kan jedhu arganna. Kana immoo mala maaliinii mala salphisuun jechuudha. Kana jechuun torba ida'uu negatiivni torbi kun maal ta'a? Torbaa fi negatiivni yoo walitti ida'ame 0 waan nuuf kennuuf 0 ida'u torba immoo meeqa ta'a? Torba. Kun egaa mala maaliinii salphisuun kan argannedha jechuudha. Mala salphisuun. Kun egaa tarkaanfii tokko qofaan kan furreedha jechuudha. Kunis gamalachuun torba ida'uu qofa. Kunis maaliif ta'uu danda'e? Himichi qoyya herregaa tokko qofa waan of keessaa qabuuf jechuudha. Meesa tarkaanfii lama nu adeemsisuun immoo fudhannee haa ilaallu. Fakkeenyaaf afurxaa ida'uu lama walqixa 18 fudhanna. Afurxaa ida'uu lama walqixa 18. Hima kana furuuf tarkaanfii lama deemne. Meesa jalqabaa afurxaa ida'uu kun egaa hima nuuf kenname. Afurxaa ida'uu lama walqixa 18 kun maalidha? Hima kenname yookaan kennama jechuu dandeenya. Kan itti aanu afurxaa ida'uu lama hir'isuu lama walqixa 18 hir'isuu lama. Maal goone amma gamlachuurraa lama hir'isnee jechuudha. Gamlachuurraa lama hir'isuu. Kanarraa maal argannaa? Afurxaa walqixa 16 ta'ee jechuudha. Kun egaa tarkaanfiin tokko dhumeera jechuudha. Ammallee tarkaanfii biraa barbaada. Furmaata isaa amma dhumaa jiru sana argachuuf. Kunis gamalachuu afuriif hiruusa jedhu. Haa fudhannu. Asitti afuriif ni irra, asinillee afuriif irra. Meeqa argannaa? Xaa walqixa 4 kan jedhu argannaa jechuudha. Asitti maal goone? Gamalachuu afuriif hiruu. Hiruun dhumarratti salphisuun arganne jechuudha. Salphisuun xaa walqixa 4 arganne. Kanaafuu egaa himni furmaanni hima walqixaa sararaawaa afurxaa ida'uu lama walqixa 18 jedhu meeqa ta'a jechuudha? 4 ta'a jechuudha. Kanaafuu furmaanni afurxaa ida'uu lama walqixa 18 jedhu 4 ta'a jechuudha. Haala kanaan egaa hima walqixaa sararaawaa tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaan gargaaramne furuu ni dandeenya jechuudha. Tole, mata dureen biraan
Probleemota jechaa hima wal qixaa sararaa qaban furuu kan jedhu ta'a. Probleemota jechaa qaban furuu. Probleemota jechaa hima wal qixaa sararaa qaban furuu jechuun immoo probleemota jechaan kennaman gara hima wal qixaa sararaatti jijjiirrachuun furuu jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsi tokko sadiin baay'ate yoo torba dabalate 19 ta'a. Isa kana gara hima wal qixaa sararaatti yeroo jijjiirru lakkoofsi sun hin beekamu jijjiiramaan bakka buufan. Lakkoofsi kun immoo meeqaan baay'ate? Sadiin baay'ate meeqa dabalate? Torba yoo dabalate immoo meeqa ta'a? 19 ta'a jedha. Amma jechaan jiru ture gara hima herregaa ittiin yeroo jijjiirru hima wal qixaa sararaatti yeroo jijjiirru kana nuuf ta'a jechuudha. Kana booda furuudha jechuudha. Tooftaa salphaa ta'e itti ilaallee furuudha. Kunis sadidha ida'u torba hir'isuu torba wal qixa 19 hir'isuu torba. Kana maal goone gamlachuurraa meeqa hir'isne jechuudha. Torba hir'isne. Kanaaf asitti meeqa argannaa? Sadidha wal qixa 12. Ammas gatiidhaan arganne waan ta'eef maal goonaa? 3 firra. Asiinis 3 firra. Kuni warri waan salphatuuf xaa wal qixa meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. Kanaafuu lakkoofsichi suni eenyunni isa jedhuuf 4 ta'a jenna jechuudha. Egaan haaluma kanaan probleemota jechaan kennamanii gara hima herregaa yookaan hima wal qixaa sararaatti jijjiiruun furuun kan danda'amu ta'uusaa hubannaa jechuudha. Egaan walumaa galatti barnoota keenya guyyaa har'aatoon xumuriin dura gaaffilee mana keessan teessanii shaakaltan isinii kenna. Gaaffilee hojii manaa. Baan tola gaan barattoota barnoonni keenya guyyaa har'aa waa'ee keessa deebii hima wal qixaa sararaawaa furuu kan jedhu yoo ta'u hima wal qixaa sararaawaa jechuun maal jechuudha si jedhuufu himni bifa aaxaa ida'uu baa wal qixa 0 kan aan wal qixa 0 hin taaneen ibsamu kamiyyuu hima wal qixaa sararaawaa kan jedhamu ta'uu isaatii fi furmaata hima wal qixaa sararaawaa jechuun immoo bakka jijjiiramaa bu'uun hima wal qixaa sararaawaa kenname sana kan dhugoomsu ta'uusaa akkasumas hima wal qixaa sararaawaa kan immoo karaa lamaan furuu akka dandeenyu innis mala bakka buusuu fi mala tarkaanfiitiin kan furuu dandeenyu ta'uusaa gadi fageenyaan kan baranne ta'uusaati jechuudha. Egaan barnoonni keenya guyyaa har'aa kan hangammaa ture sagantaa taanutti mata duree biraan hanga walitti deebinutti nagaan tura.